وردن قبا يتورد أسيدين التنقى ناس التنقى في سينة أنسلاس ما أرقد ليه ومين ما خدتوا أسيد مثلا لنا التنقيتي نامي وأكلنا أرقد نمي والأرقدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتني هردفتو تفيق بجمتو تخي أكمل نقاق أبتني جرتني ججباتني سنين ججا الحمد لله رب العالمين. هنو أنس نمان جرى وجرون تنتات إن شاء الله رب الرابطين مراني إيجا أكما أغرتن أكما تندورة أغرتن كنو أبا بيفتو بالبليتين توري ماتي إشيت اللي بالبليتين توري أبان بيفتو وان براجاو وردرانو إسان سيرين بيير رايدا دران ما ورما سيري دانما بيير رايا سون سايساني ورا سيري دانما ربامسيسو بيخون ساسيري إساني دا بييغوتو دلغا بييمرا وابان ورا سيري أتو ورا سيري دلغو ساني يا قاليچا تاي بابا تاكان تنبنيني قطاي قاليچا بونقا نيغارتا وان سيدو فوتا ni agarta abba biftun tante asitti waan nagodu jirtu ni agartaan jeeda agarte gammadde biftun tiya guutu siriidhaan fixxu itti dhiifteda dalagettiin sirii dalaydishin sirii asii dalaydushin asii siriidhaan nama fixxueda odoo agartuu itti dhiifta waan quban qabne seene unuti duraan haalii nagaa seene haalii nagaatii miteda asinillee warruma edaa duraan ma uumaa akkanaati uumaa bineensa nama nyaattu san isin sanirraa takka tuftii maaltu isinii tufe sirii isinii tufame maaltu tuftii isii tufe yaa qaallicha tuftii qabdi miyyoon tiyyaa tuftii maal qabdi rabbii isin tufe warra rabbiin tufe isin sanirraa tokko warra rabbiin tufe tuftii maal gana gubatuu teessan ganaadha addunyaa fi akhiratti illee gubatuu teessan warri waan akkanaa kana haalii nagaati abbaa nagaati jeetinan asii achitti bilbilsiisee rasiida maallaqa guuttadhee jechuudha achitti sitti bilbilsiisee kana naa haasottaati waan biraa naa haasottatillee ni agarta waan sitti dhufuu taawwatillee qaallichan arguuf teessa ifiinuma jirtaa miti lubbuudhaan ni jirtaa miti re'ee si beekatiin jirra warra keessanillee biftu atis warra keessanitti waan dhufuu taa'u ni agarta asiyoonis si dhabe warra keessan san achi dhabamsiisuun dadhabuu ni garta yoon biyya ganda guutuu waliin baasee anis nin qaba waan irraa dhaladhe ati asiina gubdee ganda keessanitti illee bilbiladhee gandi keessanillee akkana naan hin jiru gubuuf hin ta'a achi ganda keessan dhabamsiisuu ta'an itti himi baqadhaa jii warra keessaniinis haa baqatanii warra keessanis ni agarta hagaati na gubde kana hagaati garaa na gubde kana biiftu hagaati garaa na gubde kana si gubuu hin taanis asii hangan si argadhu garuu sinuman argadda hagan si argadhullee nobsu anis ganda keenya nin qabanis waan irraa dhaladhe atis efa achumarraawu bakkumati dhalattee fasi beeyne waanni asii an gubadhuuf hin jirtu anis achumatti warra keessan gubanii irraa naa kafaluu ta'a warra keenyanis warra walitti baasuu ta'a warra keessan warra sirii dalaguu mitiire warra keessanis warruma tufti qabna yaa rabbiin nu tufu waan siriidha tufee fi rabbiin addunyaa gubbatti rabbiin warra isaan tufesani warra rabbiin wal quban qabne warra rabbiin wal quban qabne san warrumti keessanu edaati durirraa beeytaa warra keessan dalagusanii dhufte asitti dalagaa kuulee arabata dalagaa taan dhufne kana dalaguudhaa dhufte gattaa ilmooti yoo abaataa ayyoo ho tuttote ho kana dalaguudhaa dhufte taay ayyoo tisha an gubadhee na gubdee garaan kiyya na gubate aga garaan kiyya nama daa'e kanaan of hin fayyisuun oolu torbaan kana keessa waan ganda keessanitti dhufu guyyaa lamaa kana keessatti waan ganda keessanitti dhufu laaluuf teessa biiftu laali ni laalta hangana nasi waa takka si arguu dadhabe si godhuu dadhabe san isaan hatta abbaan kee dhabamu haalii teessantu warra keessantu jira yoon achitti ibiddatti hin kaayin waan isin qabdan achitti barbadeessit ni agartaan asitti umaa si godhuu dadhabe miti asii umaan qabu asii naman qabu asii firan qabu waa takka si godhuu dadhabe si argachuu dadhabe ati immoo shayxaanni zaatana deemaan beekanii numa jirtaa numa deemtaa numa dhufta garuu gaaf tokko rabbii wal afaan nu fiduu ta'a taa'e baabaa
ni agarta insha Allah waan ati bilaal kiyya goote kana fi abbaa bilaal goote kana darayyoon an singodin yoon an hidha dhaabbinaa si dheelaal amam meeq akka atin duun akka atin jiraanne si godhe ani jiruun sin ajjeesin biiftu ni agarta wardan guba itti warda asiidin itti naqa naas itti naqaa fi siinatti an silaasuma argadhee umeenuma kootu asiiduma sanillee natti naqiiti nammee akka na argadhu mee wal arganna ijumaanin tarat akkasii arguu barbaadau taruma takka natti mul'adhu waan feete na godhi akka feete na godhi taruma takka natti mul'adhu yaa biiftu deddeemtee akkanan jini natti mul'adhu hunu annan jira ani bakkuma ati na beektuun jira ani immoo dhaqee mana heegize meeqa dhaqee si dhabe maalattiin dhufne ati si maal dhufne ootture lubbuun gaafa dhalatte duute maa garaa na gubda deddeemtee rabbi garaa si haa gubu insha Allah gubatumaaf teessa odoo an sin agarrellee gubatumaaf teessati rabbiin hin jarjaru tanaaf yaabo yaa rabbi naa jarjar rabbillee naa jarjaru sitti ni agarta biiftu na agarta ilmooti ya dhabe si dhabe warra keessan hin dhabu alhamdulillah anillee warra keenya baga jiraate keessanillee baga jiraate kafalatuuf hin ta'a yoon si dhabe warra keessan irraan kafaladha waan ati nagoote kana kafalatuuf hin ta'a abbaan kan keetillee mujrima akka kan keetii baalagee akka kan keetii warra siirii warra nama nyaatu ida warra bineessa duraanu amma beeke ganaa halaalatti firraa si dheessanii yoo ijiraatte tumaa'uu namatti as baate ati tan malaal'aniitu malafatti darban ati tan maqalanii billaarra kaanii biyyaan si gorsuun oolu ni agarta yoo rabbiin kiyya wal nu agarsiise anaafiyati bilaal kiyya dhabeetin silaa akkanumatti si dhiisa usee ta'a ilmootiyya akkas gootee mitieti an sandarani si godhuu ta'a sandaran wayyaa biiftu natti mul'adhu hottu naa naqi asiidii sanillee hottu natti naqi hunoo manuma kiyyan taa'u jiraani gattaa ibaaba ho garaan na gubate hanga garaan na gubate kana yaa bu'atu gara gubeen si haa qabate rabbi garaa si haa gubu si gubuun oolu hottu meenatti anumaan dhuftu maal gootaa deddeemtee wardaa kana godhuun oolu itta hunoo wardaan manumaa takkaa gadi hin baane manuma kiyyan taa'a deemee sin arganati siirin deemtaati sin argan odoo na birallee dhaabbatu jiraattee si arga rabbiin si arga garuu anaas sin agarre malee rabbiin si arga inshallah rabbuma santu hurree sitti mareena afaan si fiduudhaa ta'a suma namu anuma afaanin si fuuteessati guyyaa tokko garuu abbaa bilaalis numan argadha akkanitti galchee isarraa siirii saniiku mala dhaawachuu naa ishee ilmoo isaa gaafa of beeke innillee akka ilmoo isaa goote kanaan si godhuu ta'a innillee amma beekumsaanii miti ka inni ilmoo isallee akka ati feeti akka ati godhi jettuun godhutti jiru beekumsaanii miti garuu ni beeka innillee inshallah akka of beeku nan godha isallee ilmootiyya dhabe isa qabeetuma nidhee isallee irraa hiisisee siirii ati deddeemtuun tana irraa hiisisee sitti haa deebittu ati siiriin tuni taa'e ayyooti yereena gubdeeti taa'e immoo fiifuu gubadhee taa'iree atillee na gubini baaba yaa biiftuu sirraa dalaguun oolu sirraanuman dalagaa eessattiin si argadha warra keessanittiin si madhajee warra keessanitti si bilbiladhee warra keessanis kun akka kan keetii kana warra keessantu si ergee weedaa'i tufti qabnaa tufti miyyoon tiyya tufti qabdii maal kan edanuu kanaa waan isinitti dhufe eeggadhaa jabbe mee waan maaltu natti dhufe nan jiraa gammaati numa jirra naafi biinillee waa hoo fidde fidiree mee har'uma maa turta dafii fidi waan fiddu san dafi hoottutu manatti fidii uume ooma fidde natti fidi taa'i baabaa qisha na gubdee na maraachite maraadhe maalin godhaa miti ani akka ishiitiin maraadhe silaa hin maraadhu garuu ufin qabaa mudhii tiyya dadheetiin ilmoo tiyyarrallee dhaala garaa kiyya jabeeffadhe insha Allah
dhiiga isaa baasuu dhoolu jeetuma qurxeeffadhee taa'u jiranillee taanii du'eetuma dabree lubbuun xiyya gaafa dhalatte duute lubbuun garuu si argachuun dadhabe silaan si argadhe takkiitiyyumaa takkiteetuma oma lama ishiin inshallah suman argadha biiftu maal gootaa mana dhuftee mana darsa gugurtee ceetaree manuma san taa'i mana kankee eega wardaa umaasi godhuun qabdu ati tufti qabdaa isin tufaara qabdaan tiireeti waan sii tufamee jira tufii sanii nama firraa dhoorgitaati taa'i mee mana kankee mana keetiin fiigini hin deemin mana kankeetii taa'i mee tufiin teetu akka waan gootu laalamee sumaaf hin dhufaa umanuma kankeetitti maal gootaa baddaree manarra akka hattutti hattuun za'aa namni agarre za'aa namni rafee biyyi rafte maal gootaa deddeemte fiidee deemtaree kara deemtu caagaa keessa deemtan deemin caagaa keessa bal'inaa keessa deemuun kun sin baaftu ansi argachumaaf hin ta'a inshallah suman arga taa'i mana kankee dhiirummaafuu kana dalagu jirtaa miti reeti wayin dalagu jirta malee waa dhiirummaaf dalagutti hin jirtu odoo sila wardaadhaaf hin dalagaette taa'i mana kee teesset dalayta manuma kan keessan teesset dalayta sila waan dalagu jirtu kana guutu manuma kan kee taa'i tufi qabdi jeemiyyoon tiyya abbaan keetilleen tufi qabdaa taa'iree mana kan keeti maal gootaa baqatta maal gootaa fi taa'i achum taa'i nin dhufa qophaa'ii na eeganilleen siif hin dhufa qophaa'iti nin bayin mana kan keetirraa maal gootaa baata maal gootaa ceeta olii gadre inshallah biiftu hagana gubde kana waan injulleen beeku abbeetilleen kana daran na gube haati na gubdu kana daran na gube garuu banta keessaniin waan itti dhufu taa'u arguuf teessan asii umaasi godhu dadhabee miti hangan si argadhu achi barbadaa'uun oolu isaanis qabeenyi isaaniitii fi isaanilleen hangan anasii waa takka sirraa hiissuu dadhabe kana nan qaba aalii anillee si barbadeessuu oolin biiftu an namaa miti ani numaa waman deemuufuun qabu nama jeetu waan hin gabbee araddara deemuufuun qabu yooni waa takka sirraa hiissuu dadhabe jechuu biiftu si dadhabnaan achiin dadhabu asii yoon si dadhabe achiin dadhabu ni agarta garuu haasii taatu waan dalagaa jirtu kana hunda arguuf teessa inshallah waan sitti dhufuu teemu na eeggadhu mana keetirraa garuu hin deemin mana keetirraa taa'i manuma kan kee wardaa waa takka sirraa hiisuun toltu ati tufti qabdaati taa'i jechuudha akkanaatiin ja'a yabduftoota kiyyagaa aareetiin akkatti waan hin ju'ulleen beeku mee rabbumti irra si'aa aansu waa hundaa ujaadhaa du'aa inaa godhaadha na jajjabeessaa isinillee maraache na wajjiin maraattanii mee du'aa umanaa godhaa waa hundaa'u rabbiin irra si'aa aansu naan jaabboleeyyan kiyya inshallah rabbiin gammachuun isinitti naa deebisu du'aa inaa godhaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu